Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akam jirtan, baganagaya wala ci debni. An Abdullah Siraj. Barmoonni keen har'a kan irratti xiyyeeffatu akkuma asirratti agartanii maqaalee afaan Oromooti. Barmoota kiyya kallattiidhaan osoo itti isin hin dabarsiniin duratti yaada kan koo tokko lama sadihis ta'u dabarfadhee gama itti aanu artistii keekiyyaa badhaadhaa, artistii kabajamaa, artistii yeroo ammaa kana dhageettii guddaa Oromoo biraa argate isin dhageessise gama barmoota kiyyaatitti kallattiin dabra. Wanti ani jechuu barbaade dhaamsi an ummata keennaaf qabu yeroo ammaan kanatti sadarkaa har'aan kanatti kan nuti keessa jirru qabsoo hadhaayaadha. Qabsoon hadhaayaan kun qubee jenereeshin kallattiidhaan fudhateetiniin kallattiidhaan dildila qabsoo guddaa keessa galche eenyumaa tahee jechuudha. Qabsoon karaa tokko qofaan hin deemu, ni beeytu karaa hedduun deema. Kallattii qabsoon ittiin deemu hunda isaa irratti akka kennii isaatitti irratti rarraanii waliin deemuu danda'uudha qabna. Dhaamsa ummata biyyaatiif, abbootii keenya ka biyyaatiif, haawwotii keenya ka biyyaatiif warra biyya jiran jechuu qeerroo biyyaatiif, qarree biyyaatiif dhaamsa tokko laman qaba. Abbootii keennaaf, abbootiin biyya jirtan ilmaan keessantu mana hidhaatiitti dararamaa jira. Kan akka Baqqalaa Garbaa, kan akka Jowaar Mohaammed, hayyoottan hedduun kan akka Koloneel Gammachuu, kan akka Dr. Huseen, kan akka Abdii kunniin hundi isaanii ilmaan keessan mana hidhaa keessatti dararamaa jiran. Hawwota keenya ilmaan keessan dararamaa jiran. Qeerroo obboleewwan keessan dararamaa jiran. Qarree obboleewwan keessan dararamaa jiran. Ni beeytu, ni agartu, ni dhageettu. Tooftaa qabtoon barbaachisu hunda irratti hirmaadha. Hayyoota keenya mana hidhaatii baasuu irratti, dirqama nurra jiru irratti, galmooynee irratti, rarraanee irratti hojjechuu danda'uudha qabna. Qeerroo kun hundi isaatiyyuu kan ta'eef sabboonummaa Oromootii fi Oromummaa Oromoo Oromiyaa balleessuudhaaf kana hundi isaatiyyuu kan ta'e qubee jenereeshin irratti kan wal ga'e takkaafuu ammoottiyyuu tarkaanfii guddaan qubee jenereeshin irra jiraa jechuu ammaaf keekiyyaa badhaadhaatti isin haa dabarsu kallattiidhaan. Oromiyaan lafumaa Oromummaan nafumaa yaaduma kaawwetumuu dhumi jaanin dhumuu. Barra waan qabu waliin qabaa waan dhabu waliin dhabaa kan ayyaantummaa qabu hin eeginaa hin cabuu. Barra. Gaafa duudhaa nu dhoolchisa. Waan galgala abbaa eeggatu, obeekkatan guyyaa meeqatu. Goonni diinaan girree bu'a. Gaafa xiiqii kabaaf du'a. Gaafa roorro yaaf du'a. Ilmi dhiiraa sabaaf du'a. Gaafa xiiqii yaaf du'a. Ilmi dhiiraa sabaaf du'a. Xiyyaara qabsoo keenyaa. Hayyootatu bararsee. Xiyyaara qabsoo kenna hayyootatu bararsee. Duuzeen isaas dhiiga. Gadaa Mustaafaa Harawwee. Qabsoo sirbaa fi dhugaa sakawwee. Eebbisaa Busmaa yoo hirmiin ba'amee. Baqqalaaf jireenyaa xiyyaa dhabamee. Biddeen lafee daadhii. Baaburatti daayisifame. Ittoo foon Hacaaluu. Mukiin wabaa fannaa gumaa koodee. Walee lormaa sirna ofii kaatii. Dhalee. Maali maa wajjin kaatii. Waa qeerroo garree, ce'umsaa waan garree, mafacaatii lammaa waan jedhuure lammaa. Lammaan uumsa ofiitiif biyyeen isa nyaata. Oo elektirii kaafaa hin barree naa bartuu Oromoo daamatuu. Alagaan nun bulchu jira. So wanti ani keekiyyaa badhaadhaa isin affeereef yeroo ammaa kanatti keekiyyaan badhaadhaa
artisti dukasa dina irratti gadi gumbiseeda artisti dukasa dina irratti gadi robseeda okay kanaf kana fakkata artistoni oromodas yero amma kana cancalli gudda ke setti gadi nakajiran akka hayyo takenna bakkala garba johar muhammad hamza borana shamsuddin taha fi hayyo tambrotti kalkallo daratti gadna qula demajiran hega kana jede gam barmot kiyatti isin dabarsa barmoni ke nahra maqada barmoni ke nahra maqale afan oromoti kanandura maqale fan oromo kana toko hanga sadihiti tibaranejir ar akam barannu afrafa fi shanafar kan tibaranu part a part b kanamotu ju lakahamani fi kanen lakam countable and uncountable kan jedaman irratti baranna jechuda yero itti anutti lengadda sanduratti wantinu tibaranni hika jechota afan oromoti hika jechota afan oromo part a da hanga part c ti baranne jirra jechuda amma kuni serluga afan oromoti kanandurat isinetti himejira yo yadattante barmoni amnuti itti gadisenu tikko isi hinjabata jabatulle amotiju wam gudda kesa understand gotan takahufa yedamtani jedetinin abdi qaba so dengatta tokko hanga sadihiti kambaranne ar amotiju afraffa fi shanaffa baranna jechuda afraffan kuni mal jechuda afraffan maqale mesha or material noun jedama jechuda maqale mesha kuni ma in me sinifha ibsu akuma sirra agartanitti maqale meshan garagara ittin waamamanida mesha kamiju hatahu maqain ittin waamam kuni mal jedama jechuda maqale mesha or material noun jedama jechuda me fakkenna kana asirratti fakkenna ana asirratti sinikennu kana irra hubadda ikka jechota afan oromotis baranne turre jechuda kana fakkata jechuda barmoni kenna har'a kana irratti hunda ha jechuda kana irratti xiyyeeffata barmoni kenna har'a so kam yero itti an yero itti an hika jechota afan oromo yoka makmais isinif fida jechuda namoni gafi nagafatten jirtu gafin kessan malif nufin iyesine yero dan takahu guya guya dan malif nufin iyesine jetta ifama isin gafatta akkasitti natte isin tolu busy dasi kanahu ammotiyu qabson nute sa hinjirtu afan oromo hidamajira sakalamuf de majira kanan wal madalle ittidemun af wantin dogu yojirate uf jibbu ufanni anamma ufadde kuni kan inni agarsisu yada mana hida ke sijirachu kanku agarsisa natti hintolu dirqamatuyi nawna amale bay etokuf jibba sababni ani uf jibbuf bar haddo takahu ammu haddan ara haddan qabsahun oromo amana hida tikke sijiran hadda laftu miti hadda santu yu anana ke sijira kesa hinjira nbe kana gala hadda santu na kesa jira hanga hadan sunna kesa hin banit bilisa taho hin dando bilisa ta he wanta isin barbad dani sinif ko pesu hin dando kana ammoti yu wada oromo daf sene fin isinif ko pesse nin ko pes hangalu bu na kesa jotu anafis qabsoda sena gudda gar fundura titti walitti himna sena akkata itti qube afan oromo kana ufi akkata itti qube afan oromo kana baranne akkata itti qube afan oromo kana sadarka kana gahu dande he fi akkata itti qabachu dande ni gara funduratitti irratti qoppa he kan isinif ifsu dan kan isinif ifsu taha jechuda nuti amma feelingi gudda ke sejur feelingi nuti ke sejur feelingi ulfatara hanga bishan wanna laga wahi guta irran dabru tokkot sadarka san kees jirra jechu hoggantoni kenna mana hida keesatti wanti san kees jiran himbe kan bar kanan bulani kanan olani bar ufata kana bulani ufata kanan olan kanaf nageen isani anaf aste kanat cinqa gudda kutatani jiran walu magalatti isan qabson isan kees jiran
كبسو انا فئتي مدالو متي مدالني مرتسني وان غدراك يسسيناني ججورا سو اساني فيس كبسو نبرباچو كبسو حنگ دندينت رتو ججورا غره دندين كلتي دندين ججورا ونداجن نبر دبرجرا نمجنس حنگ كبساو تكين من هيدا كيسا بافنوتي حنگ اورومو اورومو يافي اوروموما بليسوم سنتي حنگ سبونوما اورومو ادري تباتتان تاك تلتلي وناكن افعلت باتي ملاتي امنيكين تي فايدا ماجرو كامس اوف ديمن فوندور ابن غردو اساتانيتين امتكين حنگ تجاجلت بليسومان انيكابو هنجرتو بليسومان اتكابو هنجرتو يچو كانافي وانت جن هوندا اساتيو رتي دلغو دقم اورومو افتلغا اوروميا افتلغا اورومو مافتلغا سبونو مانغا فكانن چبطو سبونو مان چابو سيندن ديتو مسدركا هنچبن رجرتي يچو كانا فكات چاينالين كوني چاينالي اوروموتي چاينالي كيسن اورومو اوروموتي چاينالي كانا سبسكرايب گولا شير گولا اكول گوتي كومنت نافكنا لايك سناف ارگا yaada keessan irra deddeebi'a guddisaanaaf ergaa akka ammanaa ergaa jirtan kan jechuun namoonni hedduu imeeliidhaan na ergaa jirtanii waan gaariidha yaada keessanis fuudhadhee irratti dalagaa jira hanga yeroo biraa barmoota biraatiin yaada biraatiin walitti deebinutti nagayaannaa jiraadha.